Konka. Maal barsiisa kun amma ani Muhammad Bayaan naan hin Reeshii hin beektaa tapha. Sheekboonii yee caqasi. Maali ree? Ammati baalagummaa keetii fi baxiraanummaa kan keetii baalagummaa kan keetii fi baxiraanummaa kan kee deebisaa jirta. Goggogaa kabaja namaa hin qabne. Ganaa as booda miidiyaa kanarratti wallaahi gadi bahi Muhammad Bayaan jedhi maqaa dhahi baalee roobeetitti yoon anan sitti dhufee lukaa gadi qabeessi hin harkifne na agartan. Wallaahi ani addunyaa kuduruun jee miti isaa addunyaan tun mooyti jee dhalaanis akkasumatti mooyti isin hin jallisin jechuudha malee hadiisni alaa dhiisaan jillee hirmatu. Sheekboonii yee caqasi. Ayyee. Sheekboonii yee caqasi. Hin beekaa jettee jirta. Ani geemii hin beekaa jettee ka asliin taphatte sun maali reeshii hin beektaa tapha. Sheekboonii yee caqasi. Maali ree? Ammati baalagummaa keetii fi baxiraanummaa kan keetii baalagummaa kan keetii fi baxiraanummaa kan kee deebisaa jirta. Goggogaa kabaja namaa hin qabne. Sheekaa roobee hoggaayyan baxiraana goggogaa kana. Jazbaa akkanumatu wawuma hunda haraamis wawuma hunda halaalis kana laa. Amma lubbuudhaa biddeena isaati biddeena gartee geemirraa walitti qabate san. Konka. Maal barsiisa kun amma ani Muhammad Bayaan naan hin jettu wanti. Akka ni amma mee amma nama kanaan sheekuma jettaniin isin. Donqoorroo kana wallaahi. Ay ani ilmii fi isa qaba amma mee namni kun ilmiidha qaba jettanii. Addunyaa kuduruun jee miti isaa addunyaan tun mooyti jee dhalaanis akkasumatti mooyti isin hin jallisin jechuudha malee hadiisni alaa dhiisaan jillee hirmatumaa galatti. Duniyaa fi dhalaa halaalatti dhiyeessaa jee sheeyni tokko gaafa kan kun amma dulloomee umriin isaa amata 60 ga'ee jiran fuune ilaa gammaati. Wallaahi darardara wallaahi nama biyya xiyyaati nama nan beeku. Akkas alaa fi duniyaa halaalatti dhiyeessaa jeeti. Akkasitti kun hadiisni dhalaa dhiisaan jennu. Kaya joo fitinaa ishii baana malee fitinaa ishiidhaa baana malee. Akkasanii akkas. Ammoo dhaamsa tokko viidiyoo tana sheer godhaa wal biraan ga'a. Waan hin ija tiyyaan arge. Sagalee tana muraatiiti. Wallaahi osoo hin kijibne. Uqsimu wallaahi wa rabbil kaaba. Sheer godhaatiiti wal biraan ga'a. Darasoota tokko tokkoon arge gama himoo kanaani. Maqaallee hin himu intalaa fi jarri achitti wal beeka. Wallaahi gama himoo kanaan akka malee wal godhanii azaa wal gubaa jiran. Dhaggeeffadhaa mee sirriitti dhaggeeffadhaa. Wallaahi hin kijibu. Yoo feetan kun amma eedan halgaddaa achi aantu akkana laal. Maali beeytanii? Ustaazdaniifiin dhaamsa dhaama. Warri gartee himoo tanarraa dubartii sooshaal miidiyaa gartee qabeenya ishee ilaaltanii miskiinummaa teessanii wajjin qabeenya ishee ilaaltanii aayye guddoo heerimtanii feetu aayye guddoollee haa ta'u ooma fedhallee haa ta'u siwaan nagalchillee hin ta'u garuu immoo qabeenyuma ishiitiif jecha fuutanii ammas sana naqaa godhatanii achi deebisatanii ammas takkan. Konka. Maal barsiisa kun amma ani Muhammad Bayaan naan hin jettu wanti. Akka ni amma mee amma nama kanaan sheekuma jettaniin isin. Donqoorroo kana wallaahi. Ay ani ilmii fi isa qaba amma mee namni kun ilmiidha qaba jettaniin nama kabajaallee namarraa kabajaallee ofirraa fuudhee lafa kaa'e. Tiitisa bakka ajaa malee hin qubatu. Sheekaa roobee hoggaa jiran tiitisa bakka ajaa malee hin qubanne sheekaa roobee. Wallaahi summa wallaahi. Maali amma jechi inni naan jedhu kun sirriidha jettanii yaaddanii isin. Hay wallaahi baalagee sirriidha kun isheen. Hay wallaahi namni hangi kiyyatti ilmiidhaan isa kabajeen jiru hangam dura. Shoof ilaala. Shoof. Hay. Ganaa as booda miidiyaa kanarratti wallaahi gadi bahi Muhammad Bayaan jedhi maqaa dhahi baalee roobeetitti yoon anan sitti dhufee lukaa gadi qabeessi hin harkifne na agartan. Wallaahi ani abbuma fedhe ofitti hin dhiisu amma. Wajja. Ay. Maali hin dubbattu ati wayi keessaa qabda moo? Haa godhattan. Taaka jee. Tana bira hoggaa dhufe, wallaahi sanni kan godhanne qaaxan block godhe jaan. Tana bira hoggaa dhufe, wallaahi ishiin kijibduudha, block godhe jaan. Jarri lachuutu wal fixanii jijjeeran amma. Wallaahi, wallaahi. Amma gurbaan as jiddutti maal ishiidhaa isa malee jedhe. Sunis isa malee jette. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jarri akkanatti azaa wal guggodhee jira. Gurbaan as jiddutti wallaahi qali duraan qallaan ganaati amma furdatee dirree dhawaadha jira. Yoo maqaa isin hin beeytan. Dhageessanii gabbatee gabbatee deema akkanatti. Aboo laal. Edaa dubartiin ofuma ishiitiif gartee akka feete taatee itti if gadi gadhiiftee gaafa kaan maallaqa kiyyaa narraa nyaatame, minaamini kiyyaa narraa nyaatame. Konkitti na aarsite wallahi, yeroo wallahi akka malee gubadhee itti aaree bara. Akka malee gubadhee itti aaree wallahi. Mee maallaqa san walitti qabattee yoo manaan ijaarratte maaltu ishii gaaja? Wayi hangas jidduu barbaree ofitti dhuyidee yoo fedhiin ishitti kaatee fi of hin qabbaneessitu. Wannummaan ishiin akkasitti gartee dhiira kanaa fi kanatti maallaqa ergitu, kanatti maallaqa ergitu, kun ijaarsa kiyyate kana jala ammas kana baatee kaanni kaa godhatte. No, akkas hin ta'inaa, yaa shamarran, akkas hin ta'inaa, maallaqa walitti qabadhaa. Walitti qabadhaa, suuta biyyatti galtan yoo taate nama tokkotti zim jedhaadha, nama keessanitti hin kijibne akkasitti wajjin deema. Ittiin jedhee. Kanaaf ustaazni sunis yoo sagalee xiyya tana dhaga'u taate, yaa ittiin doorsisinii dhiis, rabbi sodaadhu. Haaya, rabbi sodaadhu, dubartiidha itti hin doorsisinii. Viidiyoo irraa waraabdee, wallaahi laziin kun sagalee imoo isaa isiniin dhageessan. Gadin baasaa jedhaa tanaan doorsaa jira. Akka akkasillee hin taane, billaa aleekum, namni haadha manaa ofiidha akkasitti waraabee bilbiluma keessattuu qabatee nuun taa'u. Dhageessanii akka waan akkana kanarraa fagaattan dhaamsa isiniif dhaamna akkas. Ammoo darasoonni keenya wallaahi janaajjanan tun imaanan nama keessaa fuuti, dhaaba, irraa fagaadha. Irraa fagaadha. Kaatimaa nama bal'isitu. Abbuma fedhe ofitti hin dhiisu amma. Wajja. Ayi. Maali hin dubbattu ati? Wayi keessaa qabda moo geemin tuni yookaan geemii yookiin halaalii jee yookiin haraamii jee, maali yoo yookiin halaali jette yookiin haraam jette, maali laa? Qaldiif akkas je'uun na bira hin jiru, wallaa ani nama kabajaa qabu yookiin nama wantaati, qaldii minaamini hin jirtu. Qaldiin taa gaafa kaan intala dubrummaa irraan fudhadha jedhee baadoon baado minaamini tish awwaan akkanaa kana hin naasawaran. Isa waan haadha manaati wajjiin manatti dalage gabbee miidiyaa fuula madaa hoggan dhabe, dubrummaan irraa dhabe, hoggan bira maareen natti fakkaachuu na'u ke'u jechuun mi'atummaan kun ooma sharii. Ganaa as booda miidiyaa kanarratti wallaahi gadi bayi, Muhammad Bayan jedhi maqaa dhayi, baalee rorroobeetitti yoona.